Galata Rabbi olaanaa dhufe baatii Ramadaana. Galata mootii olaanaa dhufe baatii Ramadaana. Warra kaleessa jiru har'a hin jirre meeqa jira? Warra har'a jiru immoo bor hin dhaqqabanne meeqa jira? Warra bor silaa hadha Ramadaanni qabama jennaan immoo biyya akhiraa dhaqu meeqa jira? Kanarraa Rabbiin isin abaraaru. Rabbiin Ramadaana kana Ramadaana khayrii, Ramadaana rahmataa, akka amma jirru kanaa fi bakka amma kana jirru kanaa wajjiniin warra wal yaadatu, of yaadatu, akka nu of yaadannu jecha walirraa ofitti nu deebiseera. Ramadaanni kun wanni nuti ittiin baqannuuni inshallah maatii rakkataa bakka iyyuu jiranu kana deeggarachuudhaan, bira dhaabbachuudhaan haa ta'u walitti dhaammannaaf. Jazaakum Allahu khairan. Inni Ameerikaa, inni Awurooppaa, inni Iisiyaa, inni biyya Arabaa, inni biyya keessaa, inni eessayyuu jirtan marti keessanii, Afrikaa, Iisiyaa keessa warri jirtan marti keessanuu, Ramadaana barakaa kan qeebalamtu, kan ittiin Rabbiin bira waa barbaannu, kan nu ofitti ofitti deebinee ofis barbaaddannu Rabbiin nu bataasisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.